Maqaa Abbaatiif Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyo tokkoon. Ameen. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Amantoota waldaa keenyaa waldaa Beetel Jamoo, akkuma kanammoo dhaggeeffatootaaf daawwattoota televiizyinii Mo'aa iddoo jirtanitti ayyaanniif eebbi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Yeroo kana waaqeffannaa keenya ganama har'aa kana faarfannaa yaa Gooftaa na dhaggeeffadhu yemmuun si waammadhu tokkicha maqaa kee malee abdii biraan qabnu kan jedhu faarfannaa 48ffaa akka kan waldaa keenyaatti faarfannaa macaafa faarfannaa galata Waaqayyoo irraa immoo 288 irra isa jiru walii wajjin faarfachuudhaan waaqeffannaa keenya eegalla. Qulqulluu Waaqayyo Gooftaan maachaa lafti hundinuu galata isaatiin guuteera. Waaqayyo Gooftaan isa qulqulluu mana qulqullummaa isaa keessa jira. Teessoon isaas waaqarraa gara cabaadhaaf hafuura gaddeebi'aa kan qabanutti dhiyoodha. Warra gaddanii cubbuu isaanii isatti himataniif hin dhaga'a. Kadhata isaaniis hin dhaggeeffata. Kanaafis kottaa amantiidhaan gara teessoo ayyaana isaatti dhiyaannee cubbuu keenya hin himanna. Waaqayyoon kadhannaa ammas fuula araara Waaqayyoo barbaaddachuudhaan
waaqayyo keenya kana hin kadhanna. Hundumtuu bakka jirtanitti, mana keessa jirtanitti, gola jirtan hundumaatti waaqayyoon barbaaddadhaa. Yeroo hamaa, yeroo rakkisaa kana keessatti kan nu oolchuu danda'u, kan nu baraaruu danda'u, kan balaa hamaa hundumaa keessa nu dabarsuu danda'u waaqayyo wanta ta'eedhaaf fuula kee barbaaddadha yaa gooftaa jedhaatii fuula waaqayyoo kana barbaaddachuudhaan waaqayyoon kadhadhaa. Cubbuu keessa waaqayyotti himadhaa. Sagalee waaqayyootu jedha, cubbuu isaa kan himatu kan dhiisus araara hin argata'edha. Kanaaf hundumtuu fuula waaqayyoo duratti of dhiyeessu, waaqayyoo kana haa barbaaddatu, waaqayyoon isa kadhatu. Hundumaa kan dandeessu yaa waaqayyo gooftaa araara qabeessaa, ayyaanni kee dhaloota hamma dhalootaatti hin jiraata. Yaa waaqayyo ati obsa qabeessaaf danda'aadha. Warra qalbii diddiirratan hundumaaf yakka isaaniif cubbuu isaaniin dhiifta. Nuyi si yakkineerraa balleessineerras, kanaaf jaalala keef gaarummaa kee argachuuf kan taanu miti. Egaa yaa waaqayyo nu maari malee cubbuu keenya nutti hin lakkaayin. Yaa waaqayyo abbaa keenyaa isa qulqulluu maqaa keetiif jettee nu gargaari, nu fayyisisi, cubbuu keenya hundumaas nuuf dhiisi. Jireenya keenya isa cubbuun keessa guute akka qajeelfannuuf, gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin jireenya bara baraa akka argannuuf, isa qulqulluu hafuura kee nu geggeessi. Ameen. Amma yeroo kana walii wajjin yaa waaqayyo abbaa keenyaa nu maarii hin jenna. Yaa waaqayyo abbaa keenyaa nu maarii, cubbuu keenyas nuuf dhiisi, gara jireenya bara baraattis nu geessi. Ameen. Ani jiraataadha. Namni jallaan karaa isaatti akka deebi'uuf akka jiraatuuf malee ani du'a nama jallaatti hin gammadu jedha waaqayyo gooftaan maccaa. Kanaaf waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee haduufis dabarsee kennee isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee habaduuf miti. Kanaafis maqaa isaatiif ulfina hin kennina. Abbaaf ulfinna ta'uu jennee walii wajjin faarfanna. Abbaaf ulfinna haa ta'u, ilma isaatiif hafuura qulqulluufis jalqaba akka ture ammas darbee bara hamma bara baratis. Amen. Waaqayyo uumaa nu maarii, Kristos fayyisaa nu maarii. Waaqayyo qulqulleessa nu maarii. Galanni waaqayyoof waaqa irratti, lafa irrattis nagaan, namootaafis jaalalli gaariin
Ameen. Kadhanna. Waaqayyo isa hundumaa danda'u, Waaqayyo isa aaboon hundumtuu kan isaa ta'e, ganama kana jireenya keenya hundumaa isatti agarsiisaa. Eebba Waaqayyoos gara jireenya keenyaatti waamaa. Gidduu keenyatti Waaqayyo akka ulfaatu, iddoo dhaabbattanii mana keessatti dhaabbattanii Waaqayyo waammachaa jirtan kana keessatti ulfinni Waaqayyo akka mul'atu, sagalee Waaqayyo akka dhaga'amu, eebbi Waaqayyo akka dhufu, ulfinni Waaqayyo akka dhufu, yaanniif akeekni Waaqayyo jireenya keessan keessatti akka raawwatuuf Waaqayyoon waamaa. Ulfina Waaqayyo ofirratti waamaa. Eebba Waaqayyoos ofirratti waamaa. Waaqayyo baroota hundumaa keessatti waan jedhu qaba waan ta'eef, ganama kanas sagalee barbaachisaa ta'e natti dubbadhu jennee karaa faarfannaatiin Waaqayyo akka nutti dubbatu, karaa dubbisa macaafa qulqulluutiin Waaqayyo akka nutti dubbatu, karaa lallabamuun Waaqayyo akka nutti dubbatu, karaa kadhataatiin Waaqayyo hunduma keenyatti akka dubbatu, ulfinni Waaqayyo jireenya keenya keessatti ganama kana akka inni argamu, dhorkaa tokko malee Waaqayyo yaada isaaf akeeka isaa lafa keenya biyya keenya irratti akka inni raawwatu, yaanni Waaqayyo ammas, ulfinni Waaqayyo ammas gidduu keenyatti mul'atee fedhisaa jaalallisaa akka nuuf raawwatuuf hundumti keenya Waaqayyoon hin kadhanna. Amanamaadhaaf tolaa kan taate yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, guddaa si galateeffannaa, guddaa sitti gammannaa. Nagaa nuuf laattee torban darbe kana hundumaa keessatti nu geggeessitee, hammeenya baricha keessa jiru yaa Waaqayyo nu of galchitee, nagaatti fayyaatti eegamnee yaa Waaqayyo ganama kana fuula kee duratti argamnee qulqulluu maqaa kee waammachuu akka dandeenyu, jaalalli kee fedhi kee waan nuu ta'eef bara baraan ulfinni siif haa ta'u. Waaqayyoodhaati bara hundumaatti isuma kanaan beekamta. Alfaadha, Omeegaadha, jalqaba dhuma waan hundumaati ati. Gooftaa bara baraa, hangafa nagaa, mootii moototaa, ganama kana immoo ijoolleen kee fuula kee dura dhaabbannee maqaa keessa qulqulluudha waammanna. Na waamaa ani immoo isinan dhagaa nuun jettee dubbii kee keessatti waan nutti dubbatteef, fuula kee duratti ganama kana argamuudhaaf carra qaboota taaneerra. Kanaaf galata siin jenna. Waa'ee maatii fuula kee dura dhaabbatanii jiran kanaaf, waa'ee nama fuula kee dura dhaabbatee jiru kanaaf, yaa Waaqayyo si galateeffanna. Maqaa Gooftaa Iyesuus Kiristoosiin galanni, ulfinni ol aari'am teessoo kee irratti siif haa ta'u. Abbaa gaariidha, gaarummaan kee dhuma kan hin qabneedhaati. Yaa Waaqayyo Gooftaa bara baraa, ganamni kun ganama eebbaa akka nuu ta'u, ganama hiikamaa akka nuu ta'u, ganama jireenyi yaa Waaqayyo mana keenyatti ol galu akka nuu ta'u, ganama yaaddoon nurraa cabu, ganama yaa Waaqayyo Gooftaa eenyummaan kee, waaqummaan kee lafa kana addunyaa kana irratti mul'atu, ganama eebbifamaa nuuf gochuun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Waaqayyummaan kee yaa Waaqayyo akka mul'atu, yaaddoo namarra jiru yaa Waaqayyo sagalee keetiin ijoollee keerraa akka galagalchitu, sagalee kee keessatti akkuma dubbatte Gooftaa Yesuus, isin baay'ee dhamaatanii kan dadhabdan, ba'aan keessan kan isinitti ulfaate hundinuu gara koo kottaa, ani immoo isinan boqochiisa jette. Boqonnaa sirkaa barbaanna, nagaadha sirkaa barbaanna, eebba sirkaa barbaanna. Maqaa Gooftaa Iyesuus Kiristoosiin isa kana hundumaa qabattee gara jireenya keenyaa dhufuun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Humni kee haa mul'atu yaa Waaqayyo. Dadhabaatu si gaafachaa jira, dhukkubsataatu yaa Waaqayyo gara kee ilaalaa jira, garatti goro kan wallaaleetu yaa Waaqayyo maqaa kee waammachaa jira. Ati immoo warra si waammatan, gara kee warra ilaalan, qaaniidhaan lafa akka isaan ilaalan hin gootu. Gooftummaa keetiin ganama kana ati nuuf mul'adhu. Eebba ayyaana kee waaqarraa hunduma keenyaaf dhangalaas. Yaa Waaqayyo dadhabaa ijoollota kee, wallaalota ijoollota kee harka keetiin bira geessee jabaa gootee lafaa isaan kaasuun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Kana hundumaatiin kan mormu,
qilleensarra kan hojjetu, lafarra kan hojjetu, ergaasaa isa hamaa olii gadi yaa Waaqayyo kan hungulaalu, ergaan diiyaabiloos, ergaan Luusifer maqaa gooftaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Jireenya namaa gadi qabee, nama cunqursee, nama boosisee, gara gadda namaatti galchee yaa Waaqayyo jireenya namaa hadheessaa inni jiru diiyaabiloos seexantichi inni hammeessaa obbolootaa jedhamee maqaan itti kenname kun maqaa gooftaa Yesuusiin qilleensa kanarraa kan waraaname haa ta'u. Hojii isaa hin diigna, aangoo isaa hin rukunna, humna isaa hin dadhabsiifna. Maqaa gooftaa Yesuusiin hojiin isaa ganama kana akkasumaan haa ta'u. Waaqayyummaa keetiin akkasumaan haa ta'u. Aangoo waaqayyummaa keetiin akkasumaan haa ta'u. Ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ateera jedhamee barreeffamee jira. Hojiin seexanaa haa diigamu. Biyya keenya irraa haa diigamu. Saba keenya irraa haa diigamu. Dhaloota irraa haa diigamu. Biyya irraa haa diigamu. Addunyaa kana irraa haa diigamu. Afriikaa irraa haa diigamu. Ardii lafaa hundumaa irraa maqaa gooftaa Yesuusiin kan diigame haa ta'u. Hin dandeessaa waan hundumaatti ati nuuf darbi. Eebba ayyaana kee nuu dhangalaas, sagalee kee nuu dhageessis. Jaalalli kee gidduu keenyatti raawwatamu, ulfinni kee gidduu keenyatti mul'atu. Toora tooraan as ba'anii hojii kee kan hojjetan irratti ayyaana dibata dhangalaasuun jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Gooftaa gooftummaa keetiin gidduu keenyatti mul'adhu. Wanta godhamu hundumaa keessatti ulfinni kee duwwaa na mul'atu. Nuyi gadi gadi jenna. Ati immoo nurratti ol jedhi mul'adhu. Eebbifamii maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa du'a mo'ee ka'een. Ameen. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Yeroo kana akkuma dhaabbannetti har'aaf kan nuuf kenname dubbisa yeroo itti walii wajjin dhaggeeffannuudha. Har'a kan nuuf kenname tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 16 lakkoofsa 14-23 isa jiruudha. Akkuma kana immoo hojii ergamootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 27-30 yeroo dubbifamuun dhaggeeffannaa. Dubbisa kana kan nuuf dubbisanii adde Jaalleedhaa fi adde Faantaayedhaa as ba'aniitu dubbisa kana nuuf dubbisu. Bakkuma amma jedhamee macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 14-23 isa jiru maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Amma immoo hafuurri Waaqayyoo Saa'ol irraan fagaate, hafuurri hamaan Waaqayyo itti erge immoo isa hin dhiphise. Naa'onni Saa'ol immoo kunoo hafuurri hamaan Waaqayyo sitti erge si dhiphisaa jira. Kanaaf hafuurichi hamaan Waaqayyo sitti erge sun yommuu sitti dhufuu ba'eessa godhee kiraara rukutee sitti fooyyessuu kan danda'u akkasiif barbaadanitti naa'ota kee ajajii jedheen. Saa'ol yommus naa'ota isaatiin maaloo nama ba'eessa godhee kiraara rukutu barbaadaati anaaf fidaa jedhe. Naa'ota isaa keessaas tokko kunoo ani ilma Eesey Beetelehemicha argeera. Inni nama kiraara rukutuu beeku, jagna, loltuu jabaa, lolatti kan beekame, nama dubbii beekuu fi nama dhaabbii toluudha. Waaqayyos isaa wajjin jiraa jedhe. Saa'ol kanarratti Eeseyitti namoota ergee Daawit ilma kee isa hoolota tiksu anaaf ergii jedhe. Eesey yommus buddeenaaf daadhii wayinii qalqalloo tokko fuudhee harreetti fe'ee ilmoo reettii tokko wajjin Daawititti kennee Saa'oliif in erge. Daawit isaaf ergamuudhaaf gara Saa'ol hin dhufe. Saa'olis baay'ee isa jaallatee nama mi'a lolaa isaaf baatu hin godhate. Saa'olis Daawit ana biratti jaallatameeraatii maaloo ana dura dhaabbatee anaaf haa ergamuu jedhee Eeseyitti hin dhaame.
yeroodhuma hafuurri inni Waaqayyo isatti ergu Saa'olitti dhufutti Daawit kiraara fuudhee hin rukuta ture. Saa'ol yommus aara galfatee hin gammadaa, hafuurri hamaan sunis isarraa hin fagaataa. Ameen. Hojii ergamootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 27 hanga 30 kan jiru maqaa Waaqayyootiin nan dubbisaa akkas jedha. Gidduu sanatti raajonni tokko Yerusaalemii gara Anxooqiyaatti gadi bu'an. Isaan keessaa tokkos Angaaboos kan jedhamu ka'ee lafa hundumaa irratti beelli jabaan akka bu'u hafuuraan raajii dubbate. Kunis bara moo'ichaa Kilaadiyoositti raawwatame. Barattoonni kana irratti adduma addaan hamma danda'an obboloota warra Yihuudaa jiraatan gargaaruudhaaf ofitti muran. Akkuma yaadanis godhanii gargaarsicha harka Barnaabaasii fi Saa'olitti gara mana maanguddoota waldaatti ergan. Ameen. Dubbii dhageenyee Waaqayyo hunduma keenyaaf haa eebbisu. Nooraa ulfaadhaa. Yeroo kana immoo yeroo itti Waaqayyoon waaqessuu keenya karaa faarfannaatiin itti fufunnudha. Kanaaf yeroo kana faarfattoonni keenya as ba'aniitu faarfannaa isaanii nu dhageessisu. Nus immoo bakkuma jirrutti teenyee Waaqayyoon isaanii wajjin waaqeffannaa. Yeroo keenya hafe hundumaa Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Ameen.